Cile wallahi billahi. Isuma Asli Thank you, Jamal. Asli ajjeesa. Asli Mubarakiin ajjeesu Mubarak. Liisidha laayisidha. Laayitii ifa fuulli isaa. Asli yoo. Bineensa si aansudha. Terminal. Boole tumbul. Isatti wajjin rafuun halkan sodaataa bula waan nama gurraacha sodaa wallahi. Anti yaa mul'atti meekaabii hin diban akkanuma. Fatihaa fi Sabriinaa keessaa tokko ajjeesuu sin jedhee eenyu ajjeeftaa? Biraa siqi kaa intalaati siqi biraa. Achi siqi. Subhanallah. Yoo nyaata madde malee biraa siqi. Ati Firaansi bareedditi. Sabriinaan kophaa teetti ati ijoollee saahiba biraa qabda. Eshi. Fatihaadha. Galatoomi Abdii. Ana na ajjeesta. Na ajjeesta Raama. Raama na ajjeesta. Dirqama Raama na ajjeesta. Dirqama gaa ishiin. Jaalladha. Gama kana na fide Sharmaarkee Adamii fi Muniir Shaafiiti. So haa galatoomanii ja'a. Raanchoo. Akkasi. Akkas sabrii teenya wallahi hedduu takkaan dadhabee ture. Haa ta'u garuu jarana dhaggeeffadha. Deemaa YouTube kiyya subscribe godhaa. YouTube kiyya. YouTube kiyya yoo subscribe isaa ammaan tana galchitan, haga nan barbaadu san yoo galchitan, ammaan tana namni nan barbaadu nama 200 qofa. YouTube subscribe godhaa. Haa jirtan nama 500 miti. Waa artistii takkaan dhufee qofa. Hey Sabri. Ni beektaa? Hey, indee akkam lingaa? Elsa, my best friend. Okay, bo. Bareedduti. Best friend. Best friend. Eh, Best friend jechuun maal jechuun? Hiriyaa. Hiriyaa jechuun. Amma soo. Goobas. Sabri si yaade wallahi neela gubatee rakkoon kiyya hoom haariyetti banadhe. Wala naa godhime. Kameen Instagraamaa gubate moo kanaa gubate TikTok? Eh, wallahi ruusii yaade banadhe. Maqaan Rahmaa dhurraa jijjiire. Ati Ruusiyaan asii jiruu nutti qaalasite. Ati Ruusiyaan ati banattu maal hin beektu? Ruusiyaa jiruu jiruu dhibba nunnaa ta'e. Ittiin haa boontaniifi. Ruusiyaatti boonnani nuti. Ruusiyaan jiruu nutti qaalasite, biyya girgirra dhaabu jirti. Qaalesse ol kaase. Mee ol kaasee. Akkam jirtan warra ibsa? Akkam? Salaam alaikum. Jirtan. Follow godhaaf nama 500 afurtamii. Follow godhaa. Ikkofaatti matti abufaeti maqaa keessa faanee hidda keessa duraa deddeebi'u ammallee jalalti kophaatti nagattee turaanii. Eessaatti yaada jaalalti nagattee nagattee duraanii. Of keessaatti dabale jechuudha. Keessaatti dabalte. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ifa ifa. Bareedduu. Wallaahi ani akkasuma ana artistii guddaa. Nagi akkana jeela. Mataa keessatti Ifkafatti malee tiyaa maqaa keessan falee jateessan dura deemu ammallee arraami bubbulee ji'oota 5 dura songalatee mana barumsarra hiriyaati yaanis wal beekanna dura isii harka fuudhee naan jee wal barra ilma dardaraati magaala bareedaa ayyaamuma maalii nin dadhabe diddaa ilma dardaraati magaala bareedaa ayyaamuma maalii nin dadhabe diddaa. Sagalee qalbii na fuudhe. Ati maal asii qobalta immoo? Ati yaa kalkaloo. Ati maal qobalta? Akkam jettee seebsa? Natti qobaltaa biyya guutuu sitti qofnutti. Daadillee natti qobalte yaa sabri. TikTok wallaahi. Raamaa dhugaan natti kofaltaa? Maal jettaa? Rama akkana deeme. Kun agartee nama kofaltaa? Nyaata fiigee gamuma bodaatti ijuma sassoobee nambee moggalti. Sirta deene gala warrooma nageesse guyyaa san dabruma xiyyalee kisaase namni ni miini walfooyina walfuuna jayina sobeetiin eegama maana. Deemi mana. Baay'ee manaa. Ilma dardaraati magaala bareedaa hayyaamuma malee dadhabe fiddaa. Ilma dardaraati magaala bareedaa hayyaamuma malee dadhabe fiddaa. Yakki goonachaadha iffafatti naannoo yaa baheetti maka keessa faale. Ani sagalee halluu dhaweetu sagalee halluu dhaweetu na keessa. Laal haasa'uun hin danda'amu waan siin jenne qofa godhisu. Ay ay. Saada iffafatti naannoo yaa baheetti maka keessa faale ija keessa dura deddeemu waan malee jaalalti kopha. Ija keessa dura deddeemu waan malee. Oh, thank you. Ji'oota shan dura hiriyaa kiyyaanii hilleeffadhe tuura walqeeffanne tuura Sabeen adii isiin qophin. Ittoo feete ittoo feete. tuura nama kadhadhaa jedheeti Kara boodatti hin dhayinaa. Eessa dheeytan? kara manaa deemna. Kara manaa deemnaa. Kara manaa deemna. Oh my God. Ittoo maashaallah. Ani sirba barreessaa hin danda'u. Sirba barreessaa kan hin danda'u ani mataa keessaa malee. Bakka mataa kee keessa jirutti oofuu seetu waan si dhufe. Waan si kasabrina. Jalqaba dafa. Intarvii hin dandeettu. Isiin. Ibsa ibsa bakka tanan. Maal silaalu? Wal keessa yoo godhe isiin jalaa bada. Ibsaatiin laalin kaayisee. Isii jalaan badu Sabrina jalaan badu bakka ifumaan balleessin. Yakki koo dachaadha. Ifkofatti naannee. Iyyaa fayetti. Maka keessa faale. Ija keessa dura. Deddeemu waan malee. Guyyaa guyyaa shan dura. Guyyaa shan dura. Deemee wallaalee. Mana isa dura. Mana. Wallahi garaan rukumis. Ya Rabbi ya Rahman. Guyyaa shan dura jalaa badu. Ka Sabrina kabiraa jee mee kabiraa jee. Hayyee hayyee. Ka Sabriinaa ka lammataa sirbaa. Ka dhufe. Ka shaggooyyee birallee. Maal jedha si sirbi sunidha. Sirbee ture wallahi sirba san. Way way si gaafadhu. Reefu sirba halluu daawwitiin beekee itti jedhame. Sirba akka sagalee halluu daawwitiin harkaa ta'e sagalee sagalee keetitti hin dadhabe sagaleen kee kun lamaan galu. Yeroo kee laa rahmati yeroo kee sibiiluma bareedduti. Dirqama sagalee kiyya fakkeessuu hin qabdu haa. Sagalee keetuma uumamuma keetiin deemuu qabda. Halluu daawwitiin sun takka fakkeeffachuu hin qabdu. Yeroo kee amma sirba halluu daawwitiin beektaa? Hin beeka ee. Okay, sirba akkana jiru sirbime. Maal guyyaa tasaana garte amma miina himi sababni sinaalottu maaluma lalalala na kufutu amma talayaa tiyyan haqannuudha amma. In ageenya yookaan inuu an sirba kana. Ana goe jettuun beeka. Uffati jiru jirtu teessee bari. Maal Okay, kan beektamee sirba eenyu beektaa? Sirba eenyu Halluu daawwee beektu. Obboleessi gaarii si oolee gaarii. Galaasaa. Luluu kafataa. Obboleessi gaarii. Kaadhimaan kee maal qaba maaliin gurra itti goota. Gurra itti goona. Obboleessi gaarii si oole galaata. Tiruufu kabajaa ollaan galtita. Kaadhimaan kee maal qaba maaliin iyya itti goota. Obboleessi gaarii si oole. Waltaaf. Qobliif. Qobliif. Akka ta'u waltaan. Akkasiin kolfi fulaan akkana kolfaame. Mee akkami kofaltaaf? Akkana kolfaame. Sagalee ol baasii qofi. Sagalee ol baasii qofi. Ooloo godhaaf bilis nama 900 fayyadudha. Ooloo godhaaf. Sagalee sagalee baasii akka ta'u kofaltaaf? Akkana kolfaame. Okay. Jaalalleen kee naaboo yoo siin jedhu naabooyi. Akkana moo? Mee mee boo'ee nu barsiisu. Usmee usmee. Best friend dha. Best friend dha. Maal daree? Maal daleetti? Isi viidiyoo jaalala. Maal jechuudha Raama akkasii dubbiin ayyee. Ayyee Raama. Ayyee. Ayyee Raama. Ayyee. Atuu si jaalladhu hin bochi jettee miti ayyee. Hin beekne. Ayyee Raama sitti aare. Sitti aare. Natti naani sin jaalladha. Hiriyaa gaariidha. Faatiyaa. Maal na jaallata atuu na jaallatti akkana jettaa? Wallahi sin jaalladha. Wannidha. Wanni Thank you, Kamsha. Viidiyoon kee gariin kaboo argaa hin beeku. Viidiyoon tokko immoo ka koflu taphatu jechuudha. Jaalala fa'aa du'aa godhattu. Bakka kaanitti du'aa godhatti viidiyoon isii laayikii guddaa godhuu barbaachisa malee garuu odoo guddate odoo odoo guddate bareeda. Maal dhugdi ishiin? Maal ishiin? Si haa dhugu jinni si haa dhugu. Wallahi jinni si haa dhugu ibsa. Maal? Buna dhugdi. Ee Bunaa miti waan biraa waan biraa waan biraa kan dhugdu natti. Faantaa. Faantaan dhugdu boo faantaa miti waan biraa. Wanni aannan dhugda. Aannan dhugde. Kiloroksii kiloroksii kiloroksii. Kiloroksii. Kiloroksii kiloroksii jiraatu silaan duutu. Hin duutu. Yoo mana hakiimaa fidan malee hin duutu. Duutee kaatee dhufte. Duutee. Kiloroksii. Namni du'ee ka'e hin beeku hin beeku. Ani sodaadha du'ee ka'e bira buluun sodaadha. Akkamne? Oromoo fooloma godhaa sumaanuu. Qoy qoy amma gaafin gaafata. Mutu fatee mutu irra kaadhuti. Bisa akka ishiin sa wanni gaafata. Wanti ilaala koompiitii ilaalinaa dha ibsa. Ibsaan Kompiitara koompiitii kaadhu? ilaalinaan jedhe. No. Fatee sagalee moggaa jiru. Koompiitii ilaalinaa. Ah. Ruusiyaa. Baay'ee. Oduu amma Sabriinaa fi Fatihaa tana keessaa tokko ajjeesisiin jedhe eenyu ajjeefte? Lamaan iyyuu hin jaaladha. Kam ajjeesaree? Ajjeesisiin jedhan dirqama. Otoo dirqama ajjeesinaan jettan immoo. Ofii garaan nan danda'u. Ofii garaan nan danda'u. Garaan nan danda'u. Bakka tokkotti lamaan ajjeesu nama yommuu hin jaaladha egaa. Tokko dirqama tokko ajjeesuun dirqama tokko ajjeesuun dirqama. Mucattii sana ajjeesu nama tafatii Biyyaa dhufaa jirti. Ilaaliin diimbilii keenya ilaaluma. Laala tun bareeddu tana Tana jechuun nariisi. Fatiyaa bitaa waan isin jettu ana waan isin jiru bar siin galle. Esh esh ay ay. Baagire Fatihaa fi Sabriinaa keessaa tokko ajjeesuu isin jedhee hojjeeftaa. biraa siqi kaa intala ati siqi biraa. Achi siqi. Subhanallah. Yoo nyaata madde malee biraa siqi. Ati Firaansitti bareedduuti. Sabriinaan kophaa teetti ati ati ijoollee saahiba biraa qabda. Ooy. Eshi. Fatiyaadha. Galatoome Abdii. Ana na ajjeesta. Raama. Raama na ajjeesta. Maali dirqama Raama na ajjeesta. Dirqama gaa ishiin jedhani. Dirqama jedhani. Dirqama. Lammata. Lammata mana kee dhufu. Lammata mana kee dhufu siin jaalladhu. Wallaahi dhugaa miti ani dhugaa siin jenne. Dirqama kun Ani dirqama. dhugaa wallaahi kun tapha. Baqaamitti maal garuu. Geemni jechuun amma wallaahi taate otoo No, no, lafa no. keessaa jedhani Mee usmoo inni gaafadhaati. Fatihaa Kilooreksii bitadhee dhuga kunoo suuqiin jira laal. Kilooreksii naa kenni. Kilooreksii naa kenni. Kilooreksii naa kenni. Wallaahi na jee. Gargaraama na ajjeesuu barbaadde kilooreksii naa kenni. Sabriina jeef jettee dee'an mee numa ilaala jeetu guyyoon tu wallaa nama nagaa. Ee ni addi. Ni addi. Kilooreksii dhugaa bakka. Ni dhugaa kilooreksii. Na hin dhugin. Nan dhugaa ergaa kana jibbite. Hin dhugin. Gaafi siin jaalladha jedhe. Ni dhugaa. Siin jaalladha wallaahi. Noon akkan ati isiirra isii caalchifattaanarra. Amma dhugaa kilooreksii. Wallaahi siin jaalladha. Wallaahi siin jaalladha. Sabriinaa maaliif hin ajjeesin ijoolle? Okay mee nan gaafadhaa qoy gaafin gaafadhaa. Fatihaa tanaatu bar nu rabbashaa. Akkaan si jaalladhu si argisiisa. Akkaan si jaalladhu ina si Fatiyaa Fatiyaa siin jaalladha hunoo siin jaalladha. Nan jaallattu ati nan jaallattu. Thank you galatooma warra naa kennitan. Ishee kan nama biraa. Isii kanneen. Akka mataan siin taane what the fuck man. Amma walii araaramne? Ee walitti araaramtani please. Na amma ee araaramte garuu garuu ishiin artistiidha. Ishiin Oromoof maal goote mee? Fatiyaan Oromoof maal goote? Sabriinaan Oromoof maal goote? Lamaan yoo maan goone situ dirqii yoo jettan yoo dirqii jedhan jettee bar. Dirqiidha. An Sabriina ofii garaana nyaatan lamaan iyyuu gaa jechuun akkam godhare sila warqixa ajjeesaa odoo warqeetuma ajjeesaa yoo jaaladhe maal godhare gajaafadhee. An amma saniifu maaliif sababbiin Sabriinaa ajjeesuu dhiiftee ishii ajjeefteef maali sababa? Sababbi wanna an sababbi wayii tokko ittiin qabadde illee jechuun akka tokkotti jechuun tokko tokko Sabriina illee jechuun amma wanna maaliif duraan hin qaata wal beekna beekta Sabriina tanaan. Dhugaa oduutti walla dhugaa hin ajjeesu dhugaa dhugaa jettanii oduu oduu miliyoona naa kennan nama tokkoon ajjeesu. Eshi ana gowwaan aseetanii. Amma Sabriinaa Kun jira. waan Eshi Callisi. eshi Sabriina duraanin arga. Duraanin duraanin Sabriinaa dheeraa beeku. Usii. Dheeraa wal beeku. Sabriina wallistuudhaa miti. Ee Ati amma naa fi nama Oromoo wallisaa tokkoo fi naa kamirra ajjeefta? Kam dura ajjeefta? Ati ati dura moo? Haa? Hin ajjeesu ati. Innaa lillahi wallaahi rakkoo jee garuu. Sabriinaan jabduudha dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu. Waan si gaafadhu Fatiyaani Oromoof gizee mara ni boochi. Sabriinaan Oromoof immoo ni gammachiifti Oromoodhaaf fi qabsoo gootii ni wallistiif. Saniifuu ati Sabriinaan haa Oromoo haa jiraattu yoo jiraatte mee Oromoo kaallee jettee tapha tokkollee baaftu ni wallistiif. Fatiyaan immoo Oromoof immoo boochi. Bakka Fatiyaa ajjeefteree maa sodaattaati? Hin sodaanne wallahi. Hin sodaanne garuu Fatiyaan akka nan jibbineen hin beeka akkasiin kana dhugaatti hin beekne. So lamaan iyyuu tokkuma jechuudha maaliif garuu isiin Sabriinaan ni weellisti duraanii wal beeynallee Instagram irratti saayiba guddaa walii turre garuu Fatiyaa as aanaa wal barre. As aanaa wanni irratti TikTok irra wal barre. Ayyee. Galatoomii bareedduuti. Dhiirti. Okay, galatoomii. Masai mobile lammallee masai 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 mobile. Oo'e. Waalaikum salaam warahmatullahi. Tokkichi sun obboleessa keeti. Sabriinaa fi Fatiyaan dhufanii nutti kannis hin jaan. Eenyutti kannite mammadoo sana eenyu fuudhettaan? Maal eenyutti kennitette? Banne. Obboleessa kee. Yaada kee. Yaada nama obboleessa kee qofaa jira. San booda anaa fi Fatiyaan dhufneeti tokko nu lamaan keessaa tokko fuusisiis hin jenna. Anaa fi Fatiyaa keessaa eenyutti obboleessa keessan fuusista kannita. Hayyee. Obboleessa kiyya Sabriinatti fuudha. Sabriinatti fuudha. Wene fikirummaa bareedduuti siin jaalladha. Sabriinatti tan haala qabdii kam? Ajjeesu jedhan. Amma asli ajjeesan. Asli gurraacha cilee kisa wallahi. Isuma kan. Thank you, Jamal. Asli ajjeesu. Asli Mubarakiin ajjeesu Mubarak. Liisidha laayisidha. Laayiti ifa fuulli isaa. Asli yoo. Bineensa si aansudha. Terminal. Boole tumpul. Isatti wajjin rafuun halkan sodaataa bula waan nama gurraacha sodaa walla. Anti yaa mul'atu. Meekaabii hin diban akkanuma. Hamzaan beekta? Hamzaa eeywaa. Hamzaa fi Hamzaa Sheekh Jaabir. Hamzaa Sheekh Jaabir beektaa? Isaa miti Hamzaa kaan Hamzaa Kaayiroo sana. Hamzaa Haajii. Hamzaa. Eeywaa. Hamzaa Haajii fi Mubaarak keessaa tokko heerumoo siin jedhe eenyu heerumta? What the fuck? Maaliif lafa maal maat what is this? Okay. Eshi Mubaaraki Mubaarakatti heerumu. Mubaarak. Mubaarakatti heerumta? Eeywaa. Maal godhame? Mubaarak jaarti qabaa bara. Maaliif yoo jette nama wallahi garuu waan nati filannoo jettee figaa maal godhare garuu ni jedhee hin qaba siifin hima. Mubaarak yeroo baay'ee laayif isaa yeroo gudhaqu innis fooloo naa deebisa fooloo naa godhallee natti sheer natti godhata laayif isaa itti seenu cufa rahmaa teennaa dhufee mana kee jalatti abaaboo naa darbaa na beekaa kana hundaayyuu kanaafuu hedduu baay'ee rahmaa baga dhuftee jedha wayitaa laayif isa jala dhufe. Man Jamal welcome. Hamzaan nan beeku nan beeku. Naayyuu hin beeku. Takkaa na galchee hin beeku. Laayif isaa. Abbaa Abdiitii fi ana keessaa tokko heerumoo siin jayyoo. Itti naa dhuftee. Kana bira naa geettee ooyish. Waan dhibaadha. Gizaachuu. Abdii sitti heeruma abbaa Abdii. Abbaa Abdii. Abbaa Abdii sitti heeruma. Waan akka deemnu bilaatti. Alhamdulillah baguma natti hin heerumin. Hedduu walirraa bareeddan fi abbaan Abdii Rahma. Akkasii. Ati Inni fooloo na godhanne. Akkuma kee fooloo na godha innillee. Abbaa Abdii dhugumaa fooloo na godhaara wallah. Katanqaarraa yeroo hunda bakka hundatti fooloo na godhan. Haaraatti banatan gaa wanti isaan jalaa gubatee miskiina kiyya. Garaa na nyaate wallaa gara. Abbaa Abdii TikTok jalaa gubateesi. Ee wallaahi laayifiin jalaa irratti adabe. Bara ijoollee dhalaatu ijoolleen dhalallee caalistee tumaan hudduu jalaa qaqqabdi wayita inni geemii taphatu. Dhalaa qullaa qullaa yaati. Karaa fi irratti adabe laayifiin isaa jalaa gubateera. Akkasumatti xaafuun isaa live seenuu hin danda'u. Garuu ka biroo banatan. Haala amma 14,000 ga'eefii jira. Nama maqaa isaatiin banatee barsan malee abbaa Abdii hin gubanne jala. Wallaahi isaanuma. Amma haala wallaahi. Wallaahi nu aaraa abbaa Abdii nu aaraa banadheedhani. Oh, wallaahi dhugaadha. Dhaqaa laala. Dhaqaa laala Deebi'ee wallaahi. jiraa fi jaan. Wallaahi. Gubatee jira dhugaadha. Finoo gariin gubatee jira. Gariin deebi'ee ee ee jedhan. Magaalaa TikTok quba qabda jechuudha Rahma. Ee ee dhugaadha. Mee dhaggeeffatu. Ee dhugaadha. Ee dhugaadha. No no hin deebine. Gubatee jira. Komantii itti dhiisi. Ay. Oshee oyi Sabrina. Akkan jedhu silaa gaa anaa fi abbaa Abdii keessa eenyu heerumtan abbaa Abdii teetteemi. Abbaa Abdii eeyyuu abbaa Abdii gooticha namaa isa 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 ijoollee fakkaata. Qal'aa qal'aa dheeraa gara alaggaa fakkaatu wallaahi geemi odoo taphatu alaggaa ta'ee jira mucaa wallaahi billaa maal ta'ee beeku gachadhu iyyuu dadhabe wayyaa rabbii kiyya cabuusi jedhaani. Mucaan badee akkamitti maaliif mudhiin keessatti cittee badoote yaa rabbii kiyya irraa bu'i jedhaan allaahi birraa yeroo baay'ee wallaahi ittiin akkasitti qal'atee jira ballaahi irratti mucaan abboo du'ee jira. Uuu gadhiitte ijoolleen dubartii jalaa gadhii gubbarraa gadhiitti maal abbo. Hin taane jedhaan. Sabiina dubbatu. Na dubbachuutti hin jira barfataa hin jiru jira. Filtara hin fayyadamtu. Haimmaa filtara ni qaba akka TikTok. Filtara hin fayyadamu. Hin fayyadamu Sabrina. Hin fayyadamu akka tuuristi. Anillee filtara hin qabu. Okay, naa filtara qabaa miti koo taasin. Sanitti dhiisa amma dhaggeeffadha. Wanni iyyuu dhiirarraa qaama dhiirarraa eessa haalan jaalatta? Oonis gaafi qaama dhiiraa. Gazzaachuu kiyyatti deebi'eera ijoollee gazzaachuu achi oola. Eshi qaama dhiirarraa isa jaalattettani ajaa'iba jechuudha argazzaachuu jechuun kiyya. Eshi. Rahma gisee gaafii gaafatamte waan biraa naatee itti gaafii deebisa. Hayyee hayyee qaama dhiirarraa booda nan jaaladhu laphee tanaa fi garaa kanaa fi garaa inni qal'atu garaa isaa akka furdate jaaladha. Garaa sana jaaladha. Yoo inni sirriitti humna qabaatee humni isaa irraa mul'ate. Six packii qabu. Exactly, wallahi. Rahman beekaa isin shobaddi malee wallahi ትክክለኛ ትክክለኛ namaati nama dhugaadha. Maaliif amma jechoonni isin jette waanuma dhalaan dhiirarraa eegdu dhiira borcee qabdu dhalaan hin feetu dhiira humna qabdu kan isin jettu dhiira ispoortii Ee wallahi akkuma una wallahi. dalagu. Gaabas gaabas Rahmaati akkana filadhu laala. Jalanne. Achi jaaladha laphee harma harma armaan gadi. Dhiirri harmaan qabdu bar. Harma xiqqoo kan jaaladha. Harma maal gootate? Ni oolta. Wallaahi mataan na dhukkube mataan na fayyi wallaahi lazim. Harma dhiiraa jaaladha. Harmi dhiiraa sun harkaan yoo qaqqabatan akka tokko ta'a. my God. Jaallattuu dararaa fa'aa itti haasa'ina. Wallahi osoo hin qofne Tana garaan jaallattuudha. Amma wanni si gaafa Sabrina gaafi si gaafata. Sabrina gaafadhu. Rahma alaa fi ibsaa keessaa nama takka ajjeesii yoo siin jaan eenyu ajjeesta? Gaafii duraa. Abu bakka jecha kana hin gaafatin na ajjeeti rabbii sun suura. Waan biraatu keessa haasa'a rabbi bakka araama adiis tana hin ajjeesin adiis tokko hin ajjeesin kana gaafii biraa si gaafatu. Hin fadhu akka ishiin na jettu nan beeka. Akka ishiin na jettu nan beeka waan kana. Haa jettu maali gaafiidha. Eenyu ajjeesta Rahma anaa fi ibsaa keessaa? Lamaan iyyuu hin jaaladha. Dhaggeessi niin jaaladha naamin naamin hin dalagaa. Nu lamaan keessaa eenyu ajjeesta? Takka Sabrina takka ibsaa gaafii qaxxitaa deebisi deebisaa. Sabrina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sabrina. Ani na ajjeesta Rahma. Oromoo waan Rahmaan jette dhageessanii. Rahmaan na ajjeesuuf karoora qabdi. Ibsaan ibsaan dhiiraa na fayyadaa jenna. Waan jedheef hin qaba. Waan jedheef hin qaba. Inni kuni inni kuni inni kuni nu dhalee irraa dhalannee dhiiraa yeroo haadha keenya wajjin ka ciisee kan nu dhalchu isaa inni yeroo hunda dhiirri dhiirrini Haadha keenya hojjechiisee nu dhalchu waan jette. Ganaa maqaa maqaa bareedaa baasaaf nama kuma takka dhibba lamaa jira ibsaa ittanii yaaluun haadha keenya dhalchu. Rahma. Abbaa inni inni dhiira waan ta'eef abbaa ta'uu danda'a. Abbaa ta'uu danda'a inni waan dhiira ta'eef dhiirri kana xiqqoo isiin ulfaata ajjeesuun ga'a. Akkas. Saniif xiqqoo isii Okay, innis Rahma xiqqoo waan xalayaa fakkaata barreessa. fuula duraaf fuula duraaf maal ta'uu feeta Rahma? Yaani jireenya kee ka fuula duraatiif. Fuula duraa fi fuula duraa fi maal ta'uu feeta? Ani artistii. Okay, artistii wallistuu moo diraamaa ka dalagu artistiin akka hedduutti hiikama. Artistiin wallistuudha, diraamaa ka dalaganii, gaazexeessituun artistiidha. Artistiin kun waan hedduun hiikama. Kam keessaa? Artistummaa kana ani kan silaa ta'u fedhu diraamallee diraamas niin qaba ammallee taana yuutuubii jala ammas dalagee qaba saa dheeraa qaba. Ammas diraamaa ammallee muuziqaallee ta'u muuziqicha ta'uu barbaada. Diraamas itti dandeettii qaba muuziqaallee itti dandeettii qaba. Ammas dhandhanii yuutuubii jalallee isinii qaba. Diraamaa 4 5 6 akkana baasee jira. Waggaa turee jira. Yuutuuba ni qabdaa? Maal jettan? Yuutuuba ni qabdaa? Ayiwaa wallaa 1000 qaba amma 2000tti deemaara 2000 hin geenye agarsiisa. Oromoo deemaatii subscribe godhaaf wallaa seriously. Eessa ramuu yuutuubni siitu tiktookuu. Yuutuuba Yuutuuba kee maqaan eenyu? Rahma Oromoo Tube Rahma Oromoo Tube linkii kaa'ee jira ani. Ajjana linkii keessa jirti. Waan teknooloojii sirrii fayyadamtee biyyoon tun. Linkiin isaa as jala jiraa? Maal jettaani? Waan jira linkiin isaanii jira yogguu jarri gattu qaniin argan akka tasaa warri 140 kanaan kun warri fooloo hagana na godhan. Oromoo deekaa Wanni follow subscribe godhaaf wallaa. Walaa guddisuun walaa diraamaa irra baase. An diraamaa irra baase. Hin jiruu jiru Diraamaa jiru irra Rahma. Laayikii godhuu Waa argitanii hayyee follow godhaa subscribe godhaa. Itti aansee gaafii ajjeechatti achi deebina. Kara gaafii keenya ajjeecha. Saaliyaa ni beektaa? Saaliyaa Saamii. Waan hin beekee. Nasraa Gursum ni beektaa? Ni beekee. Isaan lameen keessaa tokko ajjeesuu siin jayyo. Nasraa fi Saaliyaa keessaa. Awwa Saaliyaa ajjeesa moo Nasraan ajjeesu. Maali? Galatoomaa Simbila. Nasraan mootu TikTok irratti wal beeyna. Saaliyaan mootu hin jirtu akka baraatti iyyuu isiin dhuftu TikTok irra hin jirtu. Isiin beeku iyyuu akkanumatti YouTube irratti agarre. Ammallee huccuu qullaa godhattee akkatti dannastee Oromoo balleessite. Laar wanni isin dhiyeessite gartee? Wallaahi wallaahi seriously በተለይ waa'ee gama amantaa irratti perfect. Perfect. Hedduu jabduu. Hayyee wanni Muuziqaa tokko bal. Raama. Haya. Hoyye. Shukrii ni beektaa? Masa'uu qaba. Masa'e. Masa'uu dhaabbatee jira jechuudha. Masa'e masa'e. Maal masaati? Mobaayila masaati si tarjaa keessa Mobaayila. Maali? Firiija kennaa feena. Firiija maal keessa? Firiijaan kaayina asuma kaayina. Firiijaan kaayini. Mobaayila firiijaan kaayini? Wallahi yeroo haasaan faana nama cinqa akkamitti sagantaan sagantaan kenna sagantaan kennaa jedhuma. Yaa deeqa 30 noole. Deeqa 30 noole. Eessa deemtisa? Mee kun horsii fida dhufu. Sabiinaan qofa uffattiisa. Hirriba keessa na galchaa waayee kee. Si arguu qalbii tolfattee yaa jaalallee. Si arguu qalbii tolfattee yaa jaalallee. Si yaada daatafee godhuu ayyaada kee. Hirriba keessa na galchaa waayee kee. Si arguu qalbii tolfattee yaa jaalallee. Ayyee kana jee ammas. Badiin too hin taane si galuuni. Haalumaan namutee yeroo sanii. Siifa manaaf godhi atumaanii. Badiin too gurguddoodha akkaanii. Jee mee kana. Badiin koo hin taane si galuuni. Haaluma namutee yeroo sanii. Ifa manaaf godhi atumaanii. Badiin koo gurguddoodha akkaanii. Badiin koo hin taane. Bakka bakka bakka. Sin jaalladha jee. Thank you. Sin jaalladha jedhee sin jaalladhuun jedhu. Sin jaalladha jedhee sin jaalladhuun jedhu. Badhaasi argachuun afaan harammadhu. Si argachuu.